kan ifatti hamilee malee hin baanu jedhu. Galatoomi neetworkii, iddoo qubee koo ganama si keessatti of baree umrii koo daa'imummaan. Osoo ati hin jirtu ta'e olmaan kan koo eessuma? Osoo ati hin jirtu ta'e olmaan kan koo eessuma? Mana keessa ooluu moo karaarra ooluudha? Balaa konkolaataa fi dhibeen saaxilamuudha. Osoon guddachaa jiruu sammuu kan koo qacalee yaaddoof saaxilamuudha. Sammuu kan koo qacalee yaaddoof saaxilamuudha. Gaafiin deebii keetii balleessaa wallaalaaf doofummaa, cicciraa yaaddoof rakkoo daa'immanii kan kanarraa isaan baraaru iddoon burqaa beekumsa isaanii, beekumsa galaa fuulduraa isaanii uumameefii jira neetworkiin. Mee naa galateeffadhaa isin hundi keessanii. Mee naa galateeffadhaa isin hundi keessanii. Lafa fagoo adeemuuf anuu galaa hin arganne jedhee akka hin gaddine, galaan kan koo ganama, galaan akka galaanaa kan na keessatti bocee mul'ata koo fuuldura akka ani ta'uuf doktaraaf, saayintistii, paayileetiif hin jiran, ministeeraa fi manager kan qaree kanaaf na kaadhimuuf dhama'u. Niitoorkii koo malee jiraaree karooraaf raawwii ciman? Niitoorkii koo malee jiraaree karooraaf raawwii ciman? Qaroomsaa sammuu keenyaa isa yeroo ganama kan nu jalaa cicciru rakkoodhaa fi doofummaa, hundi daa'imman Gindhiir galatoomisiin jenna. Hundi daa'imman Gindhiir galatoomisiin jenna. Kaayyoo isaa beeytanii? Waan niitoorkiin uumameef maallaqa sassaabatee taa'uuf miti. Dureessa faallaa kanaati. Kan barri har'umarraa kaayyoon isaa inni guddaan doofummaa balleessuudha. Jabaadhu niitoorkii koo, gaaf tokko galma ni geetta. Jabaadhu niitoorkii koo, gaaf tokko galma ni geetta. Hanguma ol kaatettu siif dhugoome mul'anni kee, kanneen ati oomishte biqilaan kee ganama Gindhiiriin guutuu keessaa akka biiftuu mul'ate, yoomas qofatti hafee Adaamallee fulla'e, geeba guddaa injifatee qarri ati baafte yoo cicciru doofummaa, hunduu siin booji'amee gara kee dhufuuf deema. Hundinuu siin booji'amee gara kee dhufuuf deema. Beekumsi dubbii miti kan arrabni tarreessu. Beekumsi qubee miti kan qalamni barreessu. Beekumsi jijjiirama sammuu kennaati kan niitoorkiin hojiin argisiisu. Beekumsi jijjiirama sammuu kennaati kan niitoorkiin hojiin argisiisu. Damballi jireenyaa biyya keenya jiru beektotaan guutamtee wallaalaa baasuudhaaf, jaalalaan guutamtee jibbaa awwaaluudhaaf, ati qaama keenya, qaama keenya tiru. Ani hiika siif dhabee yaa mi'eessaa jiru. Ani hiika siif dhabee yaa mi'eessaa jiru. Yaa mana barumsaa damee niitoorkiidha. Hojiin kan keen baay'een marti isaa raajiidha. Muka hidda guddaa kan firii warqiidha. Koottuutii wal bariin maqaan niitoorkiidha. Koottuutii wal bariin maqaan niitoorkiidha.